Kaana alaykum raqiibaa. Kana ofirratti ragaa gootee isii fudhatte. Kana agartee isii ragaa godhattee Rabbiin kenna akka isiif halaalche. Jecha Rabbiitiin halaalfatte intala tana. Yaa abbaa warraa. Yaa abbaa warraa. Haqa Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala. Haqa Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala. Siif kenne kana cal'isee lafaa kaasee siin kennine. Maaliin sii kenne? Jecha isaatiin Qur'aanni qara'ame. Na'am. فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ربي إسين توتا سين جد بر ربي سي توتا سي إيغا كيسا كي بيكا على كي بيكا سي إيغا سي تولكي أغرتي هنگ أغرتي رون دي في أيدون سي تي سي تجعل سي إيغا ربي كيسا على كيسي بيكا. نعم. كنافو haqa kanaan isii fudhattee manatti mana keetii galfatte. Haqa kanaan isii mana abbaa isiiti, mana haadha isiiti agartee ta akkaan jaalattu san, ta wayita isiin heerumtu haati boottu san, hin bootti bar haati. Hin bootti bar, hirqiffattee bootti haati. Maali? Mana isiitii baate agartee tiruu isiittu mana isiitii bahe. Tiruu san isii jalaa fudhatte ati. Maaliin fudhatte? Jecha Rabbiitiin isii fudhatte. Haqa kana ammoo eeguufii qabda. Kanaafuu Rabbiin sodaachuu qabda agartee haqa kana eeguu keessatti. Maal jedhan? Maal jedhan agartee Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, na'am, haqa isii kana eegisiin jedhan. Fattaqullaha fi nisaa'ikum. Rabbiin agartee Rabbiin sodaadha dubartii keessan keessatti. Wanti isii fudhattan amaana Rabbii kennitanii hin tiisaan ma agartee Oromoon walii dhaamtii miti. Walii dhaamtii miti wayituma heerumaatu. Bar shari'aa waa walitti galuu bar ajaa'iba Rabbiiti. Akka kana maal jedhan agartee wanti ati farjii isii halaala godhatteen jecha Rabbii kennaatiini subhaanahu wa ta'ala Qur'aanatti qara'e halaala sii taate, sila halaala siin taatu ijuma isiitu arguun siin hayyamamu. Kana guuttee agartee na'am, kana guuttee isii fudhattee mana keetitti galfatte. Isiin illee hoo maal godhuu qabdi? Walakum alayhinna allaa yuxi'na furushakunna ahadan takrahuunahu. Isiinis haqa kee guutuu qabdi. Haqa isiin haqa kee guutuu qabdu keessa mana kee hayyama kee malee nama tokko seensisuu dhabu. Keessattuu nama ati jibbitu mana kee seensisuu hin qabdu. Nama mana kee nama ati jibbitu seensisuu hin qabdu. Fa'in fa'alna dhaalika fadribhunna darba ghayra mubarri. Yoo isiin akkas goote dhawaa isii hin miine dhayi. Dhawaa isii hin miine dhayi. Dhawaa akkamii jedhan? Suwaa kaan fakkaataa kanaatiin agartee xash goota jechuudha. Ka halangeen garafan sanii miti. Ka giraafiin galafan sanii miti. Ka uleen dhahan sanii miti. Ka shimalaan rukutan sanii miti. Kun marti dogoggora jechuudha. Kanaafuu akkuma agartee dogoggorri isii itti beekamu qofa goota jechuudha. Akka kana maal jedhe? Walahunna alaykum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Isiin illee agartee nyaata isii, uffata isii, haqa sirraa qabdi guutuu akka namni kuuwwan bulfatutti isii bulfachuu qabda. Namaa gadi isii hin gootu jechuudha. Hin diqqeessituun jechuudha. Akka kanatti himan jechuu Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Afraffatti sii seena. Adam al-khuruuj min al-beyti illa bi-idhni zawj. Kana yaa dubartii Islaamaa eeggadhu. Yaa tawayita feetee tawayita feete baatu. Tawayita feete seentee tawayita feete baatu ta'uun qabdu dubartiin Islaamaa. Haqa abbaa warraa isii eeydi. Maal jedhan Nabiin keenya maal jedhan? Min haqqi zawji alaa zawjatii allaa takhruja min al-beyti illa bi-idhni. Haqa abbaa warra haadha manaa irraa qabu irraa hayyama isaa malee manaa hin baatu. Hayyama isaa malee manaa hin baatu. وقال الشافعية والحنابلة ليس لها الخروج لعيادة أبيها المريض إلا بإذن الزوج حتى كبيرات إيسي جدا. إمام الشافعين، إمام أحمد، حتى أبان إسيتو يو ركوب ستاتي إذا هيمت أباكي يبردك ركوب ستادا deemee ziyaaraan jettee itti himtee hayyama isarraa fudhattee deemti. Kanaaf dubartiin takka kun aadiidha, maal rakkoo qaba, waan namni marti dalagu. Laa, wani namni marti dalagu sirraa waadha eentu siin jedhe. Kanaafuu haqa abbaa warraa keetii kan akkaataan itti ati eeydu keessa hattaa yoo abbaan keessa jalaa dhukkubsate itti himtee hayyamattee deemta. Warri asirratti warri FB irratti nutti haasaa jirtan. Nurraa bayaa yookaan cal'isaa caqasaa agartee nama biraa jeeqaa jirtan. Maqaa keessan dhahuun barbaadu yoo diddan maqaa keessan dhaha. Yookaan nurraa bayaa yookaan callisaatii agartee caqafadhaa, Rabbi isin haa sirreessu. Hayyee, maal jedhan? Agartee haqa isaa keessaa hayyama malee manaa hin baatu jechuudha. Walahu man'uhaa min dhaalik, yoo agartee maslahaan achi keessa jiraate, achi dhaquun isii yoo rakkoo kan fidu taate, yoo dararaa wayii hin jiraate, yoo dhoorgellee mirga qabaa jedhan. Li'anna xaa'ata zawji waajiba, abbaa warraatii ajajamuun dirqama waan ta'eef. Falaa yajuuzu tarkil waajibi bimaa laysa biwaajib, waan agartee dirqama hin ta'iniif dirqama yoo agartee yoo inni dide diduu mirga qaba. Maali? Rakkoo achi keessatti beekutu jira yookaan agartee rakkoo uumamutu jira. Abbaa kee dhayxee ziyaaruun agartee waajiba san caalutu jira. Maali? Ajajaa abbaa warraati. Akkas jedhan ulamaa'in. Ibn Uthaymiin maal jedhan? Ibnu Baaz rahmatullahi alayhi, caqasa. Ulamaa'in waan akkaataa itti si hiikantu jira. Caqasi. Maal jedhan? Laysa lahaa alkhuruuju illaa bi'izni zawjihaa. Dubartiin hayyama abbaa warraa isii malee manaa ba'uun isiif hin hayyamamu jedhan. Yahrumu alayha an takhruja illaa bi'izni zawjihaa. Iznii yookaan ammoo hayyama abbaa warraa isii malee manaa ba'uun isii irratti haraam jedhan. Na'am, isii irratti illaa bi'iznihi. Na'am, walaw kaanat fi ta'ziyatin li ahli mayyitin aw iyaadati al-mariid aw li ahlihaa laysa laha al-khuruuja illaa bi'iznihi. Hattaa osoo nama dhukkubsate hin ziyaara jettee baate, hayyama isaa malee bahuun hin hayyamamuuf. Hattaa agartee ziyaaraa warra kiyya ziyaaraa bira dhaqa yoo jette, hayyama isaa malee hin baatu. Yookaan ammoo warra osoo dhukkubsataan warra isii keessa jiraate iyyuu yoo osoo isa hin hayyamatin manaa hin baatu jedhan Ibnu Baaz rahmatullahi alayhi. Ibnu Uthaymiin rahimahullahu ta'ala maal jedhan? Qulnaa anna al-asla an takhruja maa lam yamna'uhaa. Silaa agartee asliin dubbii yoo inni ka hin dhoorgine ta'e, hayyama isaallee malee yoo baate homaa rakkoon qabu. Yoo ka hin dhoorgine ta'a, dhiirni tokko tokko waa takka hin dhoorgu yookaan ammoo waan dhoorgu kana hin dalagin, waan akkanaa homaa rakkoon qabu jedhee itti hima lafuma jala. Ani mana warra ebaluu akkanatti hin dhayin. Mana ebaluu akka ganda saniin hin baane. Suuqii bakka akkasiisan akka hin dhayin. Kaawwan bakka feete dhaqi yoo jedhee hayyama kenna. Waan dhoorge dhoorgee waan hayyama. Bakka akkanaatitti waan inni hin dhoorgine hayyama isaa maleellee yoo baate homaa rakkoo hin qaban jedhan Ibn Uthaymiin. Garuu idhaa kaana qad mana'ahaa qabla an yusaafir, masalan ugur imala wahii deeme, akka manaa hin baane jedheen, hin baatu jechuudha. Maal malee? Hayyama isaa malee itti himtee baate. Xayyib, yoo abbaan isii dhukkubsatee jira, inni ammoo imala deemee jira, hin baatu. Maal malee? Hayyama isaa malee. Na'am, qaala laa takhruji min albayt, manaa hin bayin jedheen. Aw qaala laa takhruji likadhaa wa kadhaa, yookaan ammoo bakka akkanaatiif hin bayin, hin dhaqin jedheen. Fa innahaa laa takhruju, hin baatu isiin, walaw adina lahaa abuuhu wa ummuhu. Laal, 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 maal jedhan Ibn Uthaymiin? Abbaan warraa imala deeme haa jennu, imala jira. Isiin ammoo bakka wahii dhaquu barbaaddee takka takka qaruutummaa itti fakkaatee akkam goote? Abbaa warraa abbaa isaatiif bilbilti. Soddaa isiitii jechuudha. Abbaa warraa abbaa isii. Dhiifama, abbaa warraa isii. Soddaa isii yookaan ammoo soddaatii isiititti bilbiltee, "Ayyo yookaan abbicho, bakka akkanaa deemuu barbaade," jettiin. Abbaa bakka warra bakka bar. Eshi, nama tokko maqaa si dhaha, alhamdulillah kan jedhu, dhiifama, dhumaaf si yaadachiisa. Amma achi yoo waa barreessite si baasa. Si baasa. Dhiifama naa godhi. Maaliifi nu jeeqaa jirtaa, nama biraatis jeeqaa jirta. Rabbi si haa qajeelchu. Namni akka agartee hin hordofne godhaa jirtan diliidha, kun ammoo beeka. Kun diliidha. Hayyee, dubartiin takka takka qaruutummaa itti fakkaatee abbaa warraa isii dhiistee soddaa isiititti bilbilti, yookaan soddaan agartee nama gaariidha, yookaan agartee kabajaa gaarii walii qabanii, yookaan soddaatii wal jaalatanii isitti bilbiltee bakka akkanaa deemaa jira jettiin, hin ta'u. Namni hayyama sii kennu abbaa warraa keetii qofa. Soddaatii teetillee miti, soddaa keellee miti. Maal jedhan? Ibn Uthaymiintu akkas jedhe. فإنها لا تخرج ولو أذن لها أبوه وأمه لأن حكمها بيد زوجها لا بيد أبيه وأمه. مالي في جنان أججان إسي. Abbaa warraa isii bira jira malee soddaatii fi soddaa isii bira hin jiru jedhan rahimahullahu ta'ala. Kanaafuu yaa dubartii Islaamaa, manaa bayuun kan siif hayyamamu yoo godhe qofa. Dubartiin qaruuteen akkam gooti? Abbaa warraa isii kana akkaan qabatti. Amalli isii illee bareeda. Amantaa isii keessatti illee bareeda. Amanamtuu dhalle salaata isii ni jabeeffatti. Hijaaba ofii ni uffatti. Amalli isii bareeda. Hin dhoorguun abbaa warraa maali isii beeka itti amana. Nama ollaa wajjin nagaa hin jiru. Nama fira waliin nagaa hin jiru. Nama haadha abbaa isaa waliin nagaa hin jiru. Nama isa gammachiisee nama inni jaalatullee gammachiisu. Gartee qalbii ta qabdu akkana gooti. Ta qalbii hin qabne hoo hin ooddiin abbaa warraatiin ooddi. Dubbiin kun waan jiru waan jiru. Abbaa warraa isiitiin ooddi. Hin oodiin abbaa warraa keetiin yoo qalbii qabaatte abbaa warraa keetii gammachiisi wallaahi ni gammadda. Waan ati feete sii godha. Ol si fuudha agartee. Akkasitti beekadhu. Akka kana jechuudha. Inni shanaffaan at-ta'diib. Agartee isii sirreessu. للزوج تأديب زوجته عند إسيانها أمره بالمعروف لا بالمعصية، لأن الله تعالى أمر بتأديب النساء بالهجر والضرب عند عدم طاعتهن. أبا ورا يو هاتي منا دوغوغورا دلايد إسي سرسو إسي أدبو حق قبا. واهن أججي والنسون أمو أججا ربيتي ولنفالسين يو تأي إسين ديد إسي أدبو ميرغا قبا. Yoo agartee waan rabbi jibbutti isii ajaje hin ajajamtuuf. Akkuma reefii jenne mathalan dhiirri tokko tokko dubartii bakka maleen itti dhufuu barbaada. Haa caqafu. Haa qalbifannu yaa obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Dubbiin taphaa miti. Namni tokko tokko gowwaadha. Mee dhiifama naa godhaa. Yaa Rabbi nu sirreessi, yaa Rabbi nu sirreessi, yaa Rabbi nu sirreessi, yaa Rabbi nu sirreessi, yaa Allah. Facebook irratti neetworkiin citee nurra. Okay. Itti deebi'a insha Allah nu tura. Hoo yoo inni waan rabbii walitti nama fidu isii ajaje hoo kana keessa haa jennu fakkiidhaaf yoo hijaaban uffatin jedheen surreen deemi yoo jedheenu mirga qaba hin ta'u haraamatti isii ajajuu hin danda'u jechuudha. Haraamatti isii oofuu mirga hin qabu jechuudha. Kanaafuu wanni inni agartee isiin itti ajajuu danda'u waan halaala ta'e. Waan rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala itti ajajetti qofa ajajuu danda'a. Waan rabbiin isii wal lolchiisutti hin ajaju. Haa jennu kana keessaa dubartii takka takka abbaan warraa tokko tokko karaa haraamaatiin itti dhufuu barbaada. Mathalan fakkiidhaaf isii dhiiga laguu irra jirtu waliin ciisuu barbaada. Hin ta'u qunnamtii saalaa jechuudha. Mirga hin qabu. Maaliifi dubartii dhiiga laguu irra jirtu waliin ciisuun yookaan ammoo qunnamtii saalaa godhuun hin hayyamamu waan ta'eef. Hin hayyamamu. Dubartiin takka yoo dhiiga laguu irra jiraatte qunnamtii saalaa walii godhuun dhoorga. Waan darara qabuuf. Akka kana jechuudha. Kanaafii fakkaataa kana. Hayyee wayita kana hin ajajamtuuf hin ditti. Hin ajajamtu. Abbadan na dirqe jechuullee hin dandeettu. Hin ajajamtuuf jechuudha. Akkasumas yoo isiin ammoo waan rabbi isaa halaala godhe yookaan ammoo mathalan haa jennu in salaatti salaata diddi salaata diduu hin qabdu isii adabuu danda'a. Isii adabuu mirga qaba jechuudha. وقد ذكر الحنفية 4 مواضع يجوز فيها للزوج تأديب زوجته بالضرب، منها ترك الزينة إذا أراد الزينة. حنفيان. Warri agartee madhaba Imaam Abu Haniifaa hordofu, abbaan warraa bakka afuritti, haala afur keessatti jechuudha, haadha manaa isaa adabuu mirga qabaa jedhan. Kanneen keessaa yoo bareeduma barbaade, isiin ammoo agartee waan kushiinaa ittiin oolteen dhuftee rafti. Mirga hin qabdu. Tottolfattee bareeddee dhufuu qabdi jechuudha. ومنها ترك الإجابة إذا دعاها إلى الفراش. Yoo agartee kara firaashaa isii waamatee jedhe diduu hin dandeettu. Lammaffaan isa kana. وهي طاهرة, wayta agartee dhiiga laguu irra hin jirre, isii qulqullinnaan jirtu jechuudha. ومنها ترك الصلاة, yoo salaata didde ni adabaan. ومنها خروج من البيت ومن نعم الخروج من البيت, manaa bahuu hin dandeettu, manaa bayuu mirga hin qabdu. بغير إذنه, hayyama isaa malee manaa bahuun mirga hin qabdu jechuudha. Kana afran keessatti isii adabuu mirga qabaa jedhan. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala maal jedhe? واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن jedhe Rabbiin keenya. Maal jedhe ammas Rabbiin keenya? يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة jedhe. Kana keessatti Rabbiin isii ajaja agartee isaa diduu hin dandeettu jechuudha. Maal jedhan? Jahaffatti deebina. Jahaffaan خدمة الزوج لزوجها, abbaa warraa isii khidmaa godhuufii qabdi jechuudha. Maal jedhanii? Abbaan, haati manaa abbaa warraa isii mana keessa tajaajiluun dirqama isiiti. Inni ala bahee xaaree waf jedhee waan agartee baasii isaaniitiif ta'u, waan nyaata isaaniitiif ta'u, waan bultii isaaniitiif ta'u, waan agartee mana isaaniitiif ta'u fiduun dirqama isaati. Isin haga feete osoo dureetti illee taate baasii manaa baasuu mirga dirqama hin qabdu. Kana beeka. Yaa agartee dubartii biyya agartee ambaatitti keessatti jirtan, baasii manaa, kiraa manaa baasuun dirqama keetii miti. Dirqama isaati. Uffata kee irraa qabe, nyaata kee irratti dabalatee, mana galtan keessa dabalatee, ati wacii baasuun dirqama keetii miti. Baasii tajaajilli dubartiin baadiyaa kennituu fi dubartiin magaalaa kennitu tokkoo miti. Dubartiin baadiyaa agartee horii akka gaarii tiifatti, ilmuu beeyti. Kana kanaan dubartiin baadiyaatiin walitti hin dhufan. Akkasumas dubartiin baadiyaa nyaataa fi tajaajila mana keessaa fi fakkaataa kanaa dubartii baadiyaa caala beeyti. Walitti hin dhufan jechuudha. Dubartii baadiyaa takka keessummaa 20 hadha fidee dafiitii waxii lukkuu, waxii foonii, waxii maalii, ittoo jechuudha. Ittoo foonii, ittoo maalii nu qopheessi hin dandeettu. Humna isiitii miti, beekumsa isiitii miti aslan. Kanarratti isiin dirqu jechuudha. Akkasumas matalan dhukkubsattuudha, dadhabduudha. Hoolaa gabbaasii qaliitii agartee dafiitii nyaata nu bilcheessi jechuudha hin danda'u. Maaliif? Humna isiitii miti. Waan humna isii qofa isii ajaja qofa jechuudha. Akka kana jechuudha. Akkasumas yoo inni hiyyeessa ta'e isiin illee humna isaatii ol ittiin feetu. Yoo qabaatte hin gargaartiin. Yoo qabaatte Rabbiif jecha isa gargaarti. Hattaa gargaarsi isiin isa gargaartu sun sadaqaadha isiif. Rabbiin biratti laakkawatti. Akka kana jechuun waliin dhaabatti. Wayita qabeenya inni qabu qofa waliin gammaddee, wayita inni hiyyoomate isa dhiisuu hin qabdu jechuudha. Akka kanatti ta'a jechuudha. نعم, torbaffaan تسليم المرأة نفسها. وإذا استوفى عقد النكاح شروطه ووقع صحيحا فإنه يجب على المرأة تسليم نفسها إلى الزوج وتمكينه من الاستمتاع بها، لأنه بالعقد يستحق الزوج تسليم العوض وهو الاستمتاع بها، كما تستحق المرأة العوض وهو المهر. Akkuma reefii jenne. Dubartiin takka mahrii yoo inni agartee nikaaha isii hidhatee jiraate, mahrii isii fudhachuu qabdi. Mahrii isii isii kennuu qaba. Mahrii isii isii kennuu qaba. Akkasumas wayita fuudhee manatti galate waliin rafuu mirga qaba. Diduu hin dandeettu yoo rakkoo wahii jiraate malee, akkuma reefii jenne, yoo heeydii yookaan immoo dhiiga laguu irra jiraatte, yookaan yoo dhukkubsattuu taate, yookaan ammoo sooma dirqama soomaa yoo jiraatte, yookaan ammoo kanaa fi fakkaataa kanaa irra jiraatte hin dirqamtu. Tole isaa jechuu qabdi. Saddeettaffaa, mucaasharatu zawjati lizawjiha bilma'ruuf. Mucaasharatu zawja lizawjiha bilma'ruuf. Wadhalika liqawli ta'ala walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruuf. Abbaa warraa isii waliitiin wayita jiraattu haala gaariin jiraachuu. Adada inni bahee isin maanuu qophooytee isa eeydi malee, agartee wayita inni ganaa mana gale ganaa nyaata hojjechuuf kaati. Ganaa mana keessa agartee kolkol jetti. Hin ta'u, kun dogoggora guddaa. Waan hunda isaatu qopheessite, hattaa lubbuun isii huccuu guyyaa ittiin dalagaa oolte san jijjiirattee, shittoo dibattee, huccuu bareechifattee isa simatti fuula bareeda. "Ana haa dhufu, abbaa ebalu, baga nagaa deebite." Yoo inni waa harkaa qabaate irraa fuutee bakka kaawan keettee, huccuu irraa jijjiirtee, nyaata kunoo sii dhiyeessitee, waliin teettee haasoftiiftee, "Akkam ooltan? Nagaa jirta? Fayyaa keeti? Akkam ooltiin? Hadha maal fakkaata?" Akka kana jechuudha. Akka kana jechuudha. Haala kanaan abbaa warraa yoo kana goote, yaa intala Islaamaa, yoo dhugumaan ati dubartii akkanaa yoo taate, jaarsi kee mataa irra si baasa, si baata. Yoo inni mataa irratti si baachuu baate, inni nu doyna. Inni nu nama bu'aa qabu miti. Yoo dubartii akkanaa argatee, ka haala kanaan isa qabattu argatee, yoo mataa ofii irratti isii hin baatin, dhiira bu'aa hin qabne, dhiira kashlabbee ta'a jechuudha. Kana hoo akka inni akkas ta'u situu gargaaraan, akka haala reefii si hime kanatti jechuudha. Jazaakumullahu khayran. Baarakallahu fiikum. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa isin haa waffaqu. Rabbiin keenya dubartii teessan ta akkanaa isinii haa taasisu. Dhiiraaf dubartiifillee Rabbiin dhiira akkanaa isinii haa hiru. Dhiira waliin gammaddanii jiraattan, dhiira duniyaa akhiraaf isinii ta'u Rabbi isinii haa hiru. Jazaakumullahu khayran. Walii agartee share godhaa. Walii agartee dabarsaa. Rabbi.